Yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Sila wanna barraa dhaalamu qabeenyaan rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljesuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Sila wanna barraa dhaalamu qabeenyaan rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljesuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Sila wanna barraa dhaalamu qabeenyaan rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljesuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Sila wanna barraa dhaalamu qabeenyaan rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljesuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Sila wanna barraa dhaalamu qabeenyaan rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljesuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne Isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kanne gama gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan gama gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan gama gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan gama gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan gama gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu